Arcafune, siamo per la seconda task, non si c'è nulla, però ne che mi graccia nel cagnate, il tenne si ne ingeccia, non so come vorrete mai vedere, non cava qualcosa di simile fa, c'era, il cagnate la esce, se lo scrive, qui c'è da me, vuoi entrare in giro? Allora, cavo ti canfe, vuoi come ti per training program, un canimo, bretonni, vorremmo sottire in breton, gravo a sette, selvam, Praticamente io con il mongo c'è un ero e tagger se ne dà, come ti vesti training program di training. Canava, vi chiedi che se ti vesti in giro non sai tu, o anche a me vuoi già tu, come ti vesti training program con il mongo, cioè che le ho sa, che sa di ciò da. Canava, vuoi in lalla, sempre caro, CVE, candidato di là, isa energia la lingua, come ti vesti training program di lavorare. CBE or Community-Based Education di Roma, come casa Roma di Community-Based Education. Bernota, how was her arcum? Gestuta, in saga Monti, Bernota, how was her arcum? Ormoli, Merata, Adedrui da Verata da Verzanca Università, Coni, Institucini che sette. Garu, Institucini adatti Verata in Bronze Sarkata, quindi how was her arcata? A cosa si muove, but practically, how was a case setti? Aversi Sudan, how was a adims in Nibirums Argatu, community based education di Adama. Kanaf government manager, mad vernota Kenya, economo sourcing, vernota Kenya, CVE case setti in Adam, community, how was a teacher? Community extensively as learning environment. Student, Kayonsas, competent professionals, Buratan, competent organismo, Burkun Akatu of Kangargarga, Nikambra, socially accountable. Mira was Miri Tigabatan Akrut. Buratan to Kergas in Bay Buddha, Hawas Akanaki Sagali Akuj Chudando, Itagasajuda. Budo is Akujitu. Amaral. C'è la coppa, e ti coppa, dice da. Boro, e mi fa le robe, a cosa che non accade a giù. A caso simmo, e ti gavato un ma a cacavato. Havas a covato, la cova se che si va covato. Direi ne havas in giù a covato. Havas o giù il versiso, dice da. Havas o giù il versiso. Bratana ca, havas o giù il paro, dice da. Brun sa cala frutto. Ha direi ne havas a dovrenda. Raccogliere in case di racco a vostro nicotto. Hawasa o giù fu giù, hawasa viadu. Mireti gaffatoma, cavaggio. Socially accountable, very important. Word, socially accountable. Catalogafi. Conicaio si cida. Nafu, agosa fattu, bocano, componente africano si vico. Cara, baratan, hawasa riti. Avevo chiesto di fare un'altra cosa, quindi ho fatto CVTP. CVTP è il Community Based Training Program, è una forma di team training program. Team training program, come casa personale, team, faculty, non canimo, non mi ingregherà, vuol dire che non mi tocco su te, non mi tocco, specialmente per tutto fai aeroflani, nursing, midwifery, public health, dental, pharmacy, domani. Abbaccato con te, ma lo malto non è timida voglio giù da un carino cosa che se ne è adi per San Bronzo e Tergata e giù da quindi cambiamo di tipi con team training program for postgraduate con un ore di grilla ma fa cantora inizia da fare un research e va ne ho detto research e va con smile da baratto una che grava sa te grande del come si sa giù Wantun kuni afran, kan muka tu yang kuni afran, baratan gara hawa sati kali, berun zaka argatuf, warrota, gargaran ide cu, warrota gargaran ide cu. Kanaf men CBT piuli hai dar harraf. CBT pi cu, mal de cu, kanaf CBT ke sati uji gu salam tu yra, field work and desk work. Field work cu, like data collection, desk work cu, uji verrefa, cu cu da. Kanaf CVTP je cun mau mana cuda CVTP ni ka aku mau makasa mana dan in the local community
hawaasa naannawa san jirutti dhaabbanni sun barattoonni dhaabbata tokko keessatti baratan hawaasa naannawa san jiru keessatti maalidha bahuu danda'u qabu hawaasa naannawa sanii keessa galanii rakkoo isaan qaban hubachuu danda'u assessing the problems rakkoo naannawa san jiru maal gochuu danda'u iskaan gochuu gulaaluu barbaadu qorachuu erga qoratanii booda maal gochuu rakkoolee san sadarkeessuu barbaachisaa prioritized problems erga sadarkeessanii booda immoo erga sadarkeessanii booda action planning baafachuu barbaachisa karoora baafachuu barbaachisa action planning erga hojjetanii booda dhuma irratti maalina intervention tu hojjetama jechuudha kanaaf CBTP gosa lamatu jira CBTP 1 haga action planning ti CBTP 2 garuu hanga intervention rakkoo saniif fara kaanii haga deemutti deemsisaa waan ta'eef walumaa galatti definition CBTP kan yoo ta'e CBTP 1 CBTP 2 jedhame hojjetama fakkeenyaaf Jimmaa Yuunivarsiitiin N-1 hojjetaa turtiin barattoonni waggaa 4 yoo ta'e N-1 kan immoo yeroo 3 baasa jechuudha. Actually barattoota fayyaatiif karikulam irra kan jiru especially public health stream-dhaaf CBTP 1 fi CBTP 2 jira. CBTP 1 haga action planning hojjetu. CBTP 2 kan immoo community health attachment irratti haga intervention hojjetu waan ta'eef walumaa galatti hiikni isaa kana fakkaata jechuudha. Field work irratti maal hojjennaa community selection getting the list of the householders sampling of the respondents and collection of data kan hojjennaan inni kan dhammu desk work the data analysis presentation documentation is a desk work responsibility for students tokkoffaa barattoonni maal tokkoo discipline to naamusa naamusa akka hojii danda'u qabu tokkoffaa mataa ofiitiif jecha lafa immoo maqaa yuunivarsiitiif jecha naamusa akka hojii danda'u hawaasa keessa yeroo galan amala addaa hin taane agarsiisuu hin qaban very discipline to qabu hawaasa akka hojii danda'u qabu hara jireenya hawaasaa akka hojii danda'u qabu aadaa hawaasichaa akka hojii danda'u qabu bartee hawaasichaa akka hojii danda'u qabu amantaa hawaasichaa akka hojii danda'u qabu haala jiruuf jireenya hawaasa hunda maal hojii danda'u qabu. Kabajuu danda'u isa ofiifillee amala hin taane agarsiisu wal loluu jeequu alkoolii dhuguu hatu sobuu hawaasa keessatti waan hin taane amala hin taane agarsiisu hin barbaachisu very important instrument expect to be our disciplined the other thing is thank you jaal hojii keenya irratti maal ta'uu danda'u qaba yeroo hojii keenya kabajuu danda'u qabna be thank you jaal for the day to day activities. The other thing is actively participating. Actually, most of the time, CBTP kan immoo hojiin hawaasa keessaa akka fanitti fudhatama. But it's not fun. It's not easy task. Hojii salphaa miti. Namoota muraasatu hojjetaa yeroo baay'ee agarree jedhaman ta'eef. Kanaaf barataan hundi maalidha? Qixa tokko hirmaachuu danda'u qaba. Hojii walii qulqullinni qixa tokkoon hawaasa keessa galanii sirriitti haamileedhaan hojjechuu danda'u qabu jechuudha. Actively participate. Kan biraa immoo barattoonni gara uummata adda kan hawaasatti roba'anii tiim liidarii isaan barbaachisaa kan barattoota keessaa filamu. Tiim liidariin kun immoo gahee hojii mataa isaa qaba. Barattoota to'achuudha. To'atee rakkoon jiraate adivaayizarii tiim barattoota guyyaa guyyaa atteendaansii fudhachaa maalidhaa barattoota hordofu hojii hojjechiisu hojii qoqqooduu fi jechuudha tiim liidarii jechuudha. Team reporters jechuun immoo hojii barreeffama irratti nama hojjetu jechuudha. Data collection barattoonni yookaan immoo roga funaanii fidan kan maal gochuu gara barreeffamaatti jijjiiru. Gara barreeffamaatti jijjiiranii qindeessanii rakkoo nuyi jiraatamu itti gaafatamummaa jechuudha. Itti gaafatamummaan isaa team leaderiif dabarsaa jechuudha. Team leaderiin immoo adivaayizariif dabarsaa jechuudha. Yeroo rakkoo inni jiraatu jechuudha. Itti gaafatamummaa isaanii hara kanaan ta'aa jira. Kan biraa sadaffa meeshaaleen barattootaa kennamu jira. Meeshaalee kan asirratti eegu kunuunsuu qabu. Hiruu barattootaaf hiruu barbaachisutti hiruu qoqqooduu akkasumas immoo akka hin kisaasuuf hordofuu danda'u qaba jechuudha. We call this team logistic. Inni kan biraa immoo barsiisaa yookaan immoo adivaayizaroon barattoota kan hordofan yeroo isaan daataa yookaan immoo ragaa funaanii yeroo analiisii jalqaban maargoo hordofuu fi waan isaan barbaachisu irratti immoo gargaaruu danda'u qaba jechuudha. Akkasumas immoo feedbackii kennaaf
bakkasii bilbila jechuun jira jechaa bakka kana birattimmoo dubdabii kennaa fi adeemsa kanaan barattoota hordofuu tajaajiluu gahee adifaa sirraatti yookaan dursate dhumaarratimmoo evaluushinii hojjechuun illee gahee adifaa sirrataati jechuudha. Gahee adifaa sirrataati. Kana fakkaata inni kan biraa immoo evaluushin foormaat piir evaluushin shan qaba. Adivaasiriin 25 irraa, riitan eksaamiin 30 irraa, aanaan riippoortiin 20 irraa, pirezenteeshiniin 20 irraa. Barataan tokko evaluushiniif dhiyaachuu kan danda'u parsantii 100 yookaan immoo guutumaan guutuutti piroogiraamii yookaan immoo sagantaa kanarratti yeroo argame qofaadha. Viidiyoon irraa qabde dhufee kana fakkaata viidiyoo DVD'n akka walitti dhufti. Nagaa naaf ta'a, fayyaa naaf ta'a, firaa bulaa dhiibanas hin jedha. Baay'ee baay'ee.